I apologize if I've hurt the feelings of any Christians. It was just a reply to Dr. William Campbell's book. Brother has asked a very complicated question. The answer is very clear. Major minor religion not prohibited. Ask me a direct question, I'll be too willing to give you a reply. Is milk veg or non-veg? If this was not done, life on the earth would have ceased to exist. Then could you please prove it authentically? The word Trinity doesn't exist. CDC baat hai. Smoking is prohibited. That's final. I hope I have answered properly. It's illogical and unscientific. That does not mean Quran. Hayyoo golii kan maayikii fuulduraa irra jirtu. Akkam oolte maqaan kiyya Simmii Jaama akka dubartoota amantaa biroo hordofanitti dubartoota islaamaatiif abbaa warraa isaanii hiikuun yookaan nikaa irraa buusuun maaf hin hayyamamne. Sister asked the question that why aren't the ladies allowed. Obboleettiin islaamummaa keessatti dubartootaaf abbaa warraa isaanii hiikuun maaf hin hayyamamneef jettee gaafatte. Dhimma nikaa hiikuu yookiin dhimma xalaaqaa kana garee gurguddaa shanitti qoonna. Inni duraa waliigaltee abbaa fi haadha warraa irratti hundaa'ee raawwatama. Kun garee duraati. Gareen lammaffaa immoo guutumaan guututti fedhii abbaa warraa irratti hundaa'a. Gareen sadaffaa wayita nikaa hidhatan waliigaltee isaanii irratti wanti barreeffame yoo jiraate wal hiikuu ni danda'u. Dubartiin seera barbaaddu yeroo san lafa kaayachuu ni dandeetti. Wanti sun waan quraana keessatti dhoorkame ta'uu hin qabu. Maaf akka ta'e booda itti deebi'a. Fakkeenyaaf abbaa warraa kiyya jaartii lammaffaa akka fuudhu hin barbaadu jettee seera lafa kaayachuu ni dandeetti. Sababni isaa islaamummaa keessatti haadha warraa takkaa ol fuudhuun waajibaa miti. Yoo lamaan waliigalan fuudhuu ni danda'a. Yoo hin taane innis durba biraa fuudhu isinis dhiira biraatti heerumuu ni dandeetti. Dubartiin sun haga an lubbuun jiru abbaan warraa kiyya dubartii biraa akka fuudhu hin barbaadu seera jedhu kaayachuu ni dandeetti. Garuu seera qur'aanaa walitti bu'u lafa kaayachuu hin dandeettu. Fakkeenyaaf salaata akka salaatu hin barbaadu jechuu hin dandeettu. Sababni isaa salaata salaatuun waajiba. Wantoota filmaata ta'an yookiin optional hunda akka seeraatti kaayachuu ni dandeetti. Haaluma wal fakkaatuun anis nikaa hiikuu ni barbaadaa seera jedhu wayita nikaa hidhattu san kaayachuu ni dandeetti. Wanti kun xalaaqa tawfiid yookiin ismaa jedhama. Kun garee sadaffaadha. Gareen arfaffaa yoo waliigaltee nikaa irratti hin ibsamin garuu yoo hiikamuu barbaadde isiin qajeela abbaa warraa isiidhaan na hiiki jettee gaafachuu ni dandeetti. Kun kulaah jedhama. Inni shanaffaa ammoo yoo abbaa warraa tole jechuu dide garuu abbaa warraa isii yoo ka isii dararu ta'e qaadii bira dhaquudhaan kana jechuun gaa'ela san diiguu jechuudha. Yoo abbaa warraa isii kan isii dararuu yoo mirga isii eeguu dide qaadii yookiin abbaa murtii bira dhaquudhaan gaa'ela san diigsisuu dandeetti. Kanaafuu dubartiinis nikaa hiikuu ni dandeetti jechuudha. Haa ta'u malee yoo wanti hundi haala gaarii irra jiraate aangoon nikaa hiikuu abbaa warraatiif kenname. Maaliif sababni isaa gaa'ela keessatti namni hedduu kasaaru dhiira malee dubartii miti. Dubartiin waan hedduu argatti. Haasawaan amma dura godhe kan mirgi dubartootaa islaamummaa keessatti eeggamee jira moo sarbamee jira jedhu yoo dhageeffatte haasawa san keessatti dubartoonni yeroo fuudhaa fi heerumaa warra bu'aa hedduu argatan akka ta'an ibsee jira. Qur'aanni suuraa Nisaa suuraa arfaffaa aayaa arfaffaa irratti dubartootaaf waan isaaniif kennaa jedha. Yeroo fuudhaa fi heerumaa dhiiratu dubartii haadha warraa isaaf ta'uuf deemtu sanii maharii kenna. Mahariin ammoo hanga fedhe ta'uu danda'a. Kanaafuu waan kana xiinxalle. So imagine before she's married. Heerumuu isiitiin dura kan isii kunuunsu abbaa isiitii fi obboleessa isiiti. Eega heerumteen booda abbaa warraa isii fi ilma isiitu waan hunda isiif guuta. Yoo hiikamte ammoo isii kunuunsuu fi eeguun dirqama maatii isiiti. Yoo maatiin hin jirre hawaasatu isii kunuunsa. Yoo hawaasni hin dandeenye mootummaan islaamaa dirqama isii kunuunsuudhaa qaba. Kanaafuu isiin gama maallaqaatiin wanti isii cinqaa hin jiru. If not the society, it's the duty of the Islamic State to look after. So she is financially secured. Yoo ni kenni hiikame dhiirri isii hiike sun maharii duraan kenne sanis ni dhaba. Dubartiin garuu maallaqa san ni fudhatti. Irra deebitee dhiira biraatti heerumuu dandeetti. Wayita heerumtu kana ammas maharii dabalataa argatti. Abbaan warraa isii kan duraan isii hiike sun ammoo dubartii biraa yoo fuudhu barbaade ammas maharii haarawaa kafaluu qaba. Yoo mirgi nikaa hiikuudhaa dubartiif kenname dubartiin usteetuma heerumaa hiikaa maallaqa walitti qabatte eenyutu kasaaraa jira? Dhiiratu kasaaraa jira. Kanaafuu rabbiin olaan illee mirga warra dhiiraa haala kanaan eege. Kanaafuu yoo wal hiikuun jiraate dhiirri warra miidhamu keessatti ramadama. Gama maallaqaa fi karaa biraatiinis dubartiin garuu eegumsa argatti. Maatiin isii, hawaasni fi biyyi isii eegu. Dhiirri garuu nama isa eeguun qabu. Sababa kanaaf rabbi subhaana wa ta'aalaa dhiiraaf eegumsa godhe. Haa ta'u malee dubartii yoo barbaadde waliigaltee nikaa irratti ibsachuu ni dandeetti. Isiinis mirga nikaa ofirraa hiikuudhaan ni qabdi. Yookaan ammoo abbaa warraa isii akka isii hiiku gaafachuu dandeetti. Yookiin ammoo yoo abbaa warraa isii kan isii dararu ta'e gara mana murtii dhayxee gaa'ela ofii diiguu ni dandeetti. Kunis nikaa faski jedhama. Deebisaa siif kenne jedhee amana. Yes, thank you. Obboleettii maayikii gara duubaa irra jirtu. I'm Mrs. Paul. Ana adde Paul jedhama. Mana murtii olaanaa keessatti abukaatoodha.
hordoftuu amantii Hinduuti. Nama kiristaanaa tokkotti heerume. Gaaffiin kiyya kun eega haasawa kee kan waa'ee lubbuu namaa ajjeesuu irratti goote dhageeffadhee fi eega waan islaamummaan dhimma kanarratti barsiisu hubadheen booda gara sammuu kiyyaa dhufe. Lubbuu namaa ajjeesuun islaamummaa keessatti waan akkaan dhorgamu eega tahee hoggantoonni amantii islaamaa maaliif ajjeechaa maqaa jihaadaatiin godhamaa jiru kana hin balaaleffanne? Akkasumas maaliif namoota kanneen irratti tokkummaan qabsoo hin goone? Hordoftoonni amantii islaamaa yoo namoonni lakkoofsaan muraasa ta'an maqaa islaamaa xureessan akkasumas yeroo namoonni birootis dogongoraan maqaa islaamummaa balleessan akkamitti heeyyamuu danda'an? By a few of those Muslims who are maligning the name of the entire community in the entire world. That's a very good question. Obboleettiin gaafii gaarii gaafatte. Islaamummaa keessatti dhimmi waa'ee ajjeechaa lubbuu nagayaa dubbatu akka isii hawatee jiru dubbatte. Garuu hordoftoonni amantii islaamaa akkamitti walitti dhufuudhaan ajjeechaa maqaa jihaadaatiin godhamaa jiru balaaleffachuu dhaban. Akkasumas dalagaa namoota muraasaatiif jecha maqaan islaamummaa maaliif balaaleffatama jedha gaafiin isii. Obbolii deebisaa guutuu argachuudhaaf haasawa konferansii sadaasa bara 2008 irratti godhe guutuu isaa dhageeffachuu ni dandeette. Haasofni kiyya kan xumuraa kan konferansii nagayaa idil addunyaa lammaffaa irratti godhe sun miidiyaa fi islaamummaan waraana moo nagaya walii qabu kan jedhu ture. Wanti jalqaba irratti qeeqamuu qabu miidiyaadha. Miidiyaan namoota dalagaa fokkataa dalagan muraasa guuree akka waan namoonni sunniin hawaasa hunda bakka bu'anitti dhiheessa. Rakkoon miidiyaa bira jira. Wanti ati miidiyaa irratti argaa jirtu waan dhugaan mudataa jiru miti. Qur'aan ifaan ifatti suuratul maa'idaa suuraa 5ffaa aayaa 32ffaa irratti namni tokko yoo nama biraa ajjeese muslima haa ta'u hordofaa amantii biraa haa ta'u yoo adabbii du'aa taate malee yookiin ammoo waan dachii keessatti badii babal'iseef jechi yoo ajjeese malee akka waan ilma namaa cufa ajjeeseetti ilaalama. Akkasumas namni tokko yoo lubbuu nama tokko baraare akka waan cufa ilma namaa baraareetti ilaalama jedha. Kanaafuu ilma namaa kamuu ajjeesuun islaamummaa keessatti badii guddaadha. Badii qofa osoo hin taane akka waan ilma namaa cufa ajjeesuutti ilaalama. Namummaan kamuu karaa fedheen karaa irratti boombii dhoosuunis haa ajjeesu ilma namaa nagayaa ajjeesuun guutumaan guututti dhorkaadha. Kun waan ifaati. Amma dura yeroo Ameerikaa dhaqetti akkasumas yeroo UK dhaqetti dhaabbileen islaamaa garagaraa ajjeechaa namoota nagayaa yeroo balaaleffatan argee jira. Dhoohinsa boombii karaa baabura lafa jalaa kan magaalaa London keessatti mudates balaaleffannee jirra. Ameerikattis dhaabbileen islaamaa hedduu balaa September 11 mudate yeroo balaaleffatan argee jira. Waan isaan jedhaniin walii gala. Wanti September 11 mudatee lubbuu namoota 10,000 lakkaa'amanii galaafate sun balaaleffatamuu qaba. Abbaa balaa san qindeesse ani hin beeku. An muslimatu badii san dalageen jedhu. Miidiyaa qofatu waan san hafarsutti jira. Haga ammaa ragaan qabatamaa hin argamne. Wanti mirkanaa'e hin jiru. Haa ta'u malee abbaan fedhee badii sana haa raawwatu balaaleffatamuu qaba. Yoo weebsaayitiiwwan garagaraa daawwattu dalagaan sun dalagaa mootummaa akka ta'e hubatta. Joorji Bushtu waan san dalage jedhan. Badii san nama dalage ani hin beeku. Abbaan fedhee haa raawwatu balaan gamoolee gurguddoo lamaan Ameerikaa irra gahee lubbuu namoota 10,000 lakkaa'amanii galaafate sun balaaleffatamuu qaba. Dhoohinsi karaa baabura lafa keessaa kan magaalaa London mudate lubbuu namoota 50 olii galaafates balaaleffatamuu qaba. Dhoohinsi magaalaa Mumbai keessatti waggoota muraasa dura mudate lubbuu namoota 100 olii galaafates balaaleffatamuu qaba. Haa ta'u malee balaaleffannaa kee bakka kanatti dhaabuun qabdu. Haaluma wal fakkaatuun namoota nagayaa kan 10,000 lakkaa'aman kan Afgaanistaan keessatti ajjeefamanis ni balaaleffadha. Namoota 10,000 lakkaa'aman kan Iraaq keessatti ajjeefaman, namoota 10,000 lakkaa'aman kan Falastiin keessatti ajjeefamanis ni balaaleffadha. An dalagaa kana shororkeessummaa warra adii jedhee waama. Waan isaan godhaa jiran beektaa? Isaan boombii nama nagayaa irratti darbutti jiran, misaa'ila itti darbutti jiru. Ummanni Falastiin dhakaadhaan ofirraa finculutti jira. Achi booda shororkeessitoota jedhanii nu waaman. Ameerikaan misaa'ila Peetrooyit jedhamu dhukaasutti jirti. Boombii kilaaster isaan irratti darbutti jiru. Kilaaster boomboota dhukaafamu gara boombilee hedduutti qoqqoodama. Lammiilee Afgaan 10,000 lakkaa'aman ajjeesee jira. Maaliif jecha kun dalagaa bineensummaati. Wanti nuti amma argaa jirru miidiyaatu dubbii hafarsutti jira. Miidiyaan muslimtoonni dalagaa akkanaa dalagaa jiran jedhaa lallaba. Namoonni sunniin warra maqaa hawaasaa balleessan akka ta'an nin beeka. Hawaasa keenya keessa namoonni dalagaa fokkataa dalagan ni jiru. Hawaasa kamuu keessa namoonni dalagaa fokkataa dalagan ni jiru. Miidiyaaleen Indiyaa waa'ee Kaashmir haasawan garuu waa'ee Asaam hagam takka dubbatanii jiran. Waa'ee Nagzalaayit Maa'oo'ist hagam haasawan. Indiyaa irratti rakkoo guddaa fidan jedhamanii kan sodaataman warra Maa'oo'ist jedhamanidha. Warri kun maal dalagutti jiru? Dhaabbilee poolisaa boombiin barbadeessaa jiru. Poolisoota ajjeesutti jiru. Ajjeechaan gurguddaan Indiyaa keessatti mudate warra Maa'oo'ist jedhaman kanniin raawwatame. Warra kooministii ta'aniin raawwatame. Elitiitiinis warra Hinduuti. Garuu eenyutu shororkeessitoota Hinduu jedhee isaan waame? Asaam yoo dhaqxe shororkeessitoota kiristaanaattu jira. Yoo warri Hinduu badii takka dalagu elitiitiin badii dalage jedhanii waaman.
Liberation Tamil Tiger jechuudha. Yoo gara Ingiliis dhaqxu ammoo IRA tu jira. Irish Republican Army jechuudha. Warri kun kiristaanota kaatolikiiti. Kaatolikii fi Pirootestaantii jidduu garaagarummaa guddatu jira. Namni shororkeessitoota kaatolikaa jedhee isaan waamu hin jiru. Maaliif? Deebiin xumura irratti argannu. Amantiin namoota nagayaa ajjeesaa jedhee barsiisu hin jiru. Haa ta'u malee warra muslima ta'an caalaa kanneen muslima hin ta'intu lubbuu namoota nagayaa hedduu galaafachuutti jira. Warri muslima ofiin jedhaa lubbuu namoota nagayaa galaafatan dhugaadhaan muslimaa miti. Ajaja qura'aanaa fi ergamaa rabbii hordofaa hin jiran. Garuu miidiyaan maal dalaguutti jira? Miidiyaan namoota muraasa hawaasa keenya keessa jiran kana baasuudhaan akka waan namoonni kunniin islaamummaa bakka bu'anitti dhiyeessa. Kanaafuu wanti jalqaba irratti balaaleffatamuu qabu miidiyaadha. Miidiyaan gurraacha addeessuu, guyyaa dukkaneessuu, goota luynoomsuu, luyna ammoo gootomsuu ni danda'a. Haasawaa insha Allah deebisaa guutuu achirraa argatta.